Aamin. Akkam jetta ummaa? Dhugaa. Qaxara isin haa bilcheessu. Aamin, aamin. Tooftaa mi haqatti hiree mi ayyaana wadafiit isin haa godhu. Aamin, aamin. Hamtu isinirraa haa qabu. Aamin, aamin. Kheyrii walitti isinii haa qabu. Aamin. Kormaa ililli leenca mooraa bu'e isin haa godhu. Aamin. Insha Allah takkallee gubbaarra isin haa aansu. Aamin. Akkasi kun wotilaa. Aamin. Hamtu Rabbi isinirraa haa qabu gizee isinii haa bareechu. Aamin. Akka durii Rabbi nu haa deebisee. Aamin, aamin. Mataniin juutan. Aya. Ta biroo Aya. hin jirtu. Aya. Aamin, aamin. Zati ammaa yasifuun Salaamun alaa mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Aziz. Yoo yaa hashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota qafiiraa har'a qabannee keessanii dhiyaanne magaalaa Harargee Bahaa gudditti magaalaa Harargee Bahaa tan taate magaalaa Dirree Dhawaa isin daawwachiisuu deemnaa. Magaalaa Dirree Dhawaa san keessaa arraan tanaaf akka fakkeenyaatti magaalaa Qafiiraa isin daawwachiisna. Qafiiraa yoom akka hundooyte, yoom akka gad dhaabbattee fi maqaa kana eenyu akka moggaaseef hawaasa ganda saniirraa kan dhageenyu taha. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaan. Ammas duudaan gamaa manguddoolee ganda kanaatti isin geessine manguddoo waan jettu irraa dhageenya. Suduudaan gama manguddootti. Keenya keessummaa takka qabadhee isin dhiyaadheetiin jira. Keessummaan keenya kunis magaalaa ganda kana eenyu akka ta'e maqaa isaarraa eegallee isin wal barsiisna. Abbaa kiyya, eenyu maqaan kee? Maqaan kiyya Abbaa Ukkashaan naan jedhan. Ayyee. Teessoon tiyyaas ganduma gaaraa kana beekta. Ayyee. Duuba ganduma kana jira. Aaya, jiraataa ganda kanaati. Mee maqaan Qafiira jedhamu kun akkamiin moggaafame? Maqaan Qafiira jedhamu yoo laakiin hiikaan Qafiira jiru maali? Hiikaan Qafiira jechuun Hiikaan isaa maali? Afaan maaliiti? Qafiira jechuun afaan Arabaati. Amma afaan biyya keessaniitti maal jettaniin karaa mannafashaa kana bikka ittiin ooftishan san kaa? Maal jettanii mee? Keellaa hin jettanii bikka itti waa sakatta'an. Bikka itti namni gizee dura seenu magaalaa. Ittiin sakatta'amu. Sakatta'amu. As Qafiira jechuun seennaa Dirree Dhawaatiif akka keellaati. Kottee harree faa kunoo warra Abdullee Shararee jedhanii as karaa ganda harreen gizee dhuftees saantima takkaa fi lamarraa qabaniiti. Isaan sana asitti harree guuraniiti kunoo mana booyya kanan maallaqa kafalanii beekta. Amaarichi tokko jira Shabbiri moo maqaa isaa jedhaniini. Hogguu Qafiira kana mazooraa kana makiinaan seenteeti keessa naannoyti. Eenetiriin seentee naannoyti makiinaan. Kubbaa taphanna. Kubbaa carqii tana hogguu taphannu namichi kun yoo nu agaree nu garafaa. Wallahi bannu ariya seetaa yaa obboleessa. Qafiira jechuun jecha afaan Qafiira jechuun keellaadhaa jechuun gabaabdumatti. Afaan Arabaatti. Akkana. 45tti gad dhaabbatte Qafiirri kan uumame. Tana keessa warra Galmoo warra jaanii jira. Warra Baashaa Diidoo jira jira. Warra Absalaam Haajii jaanii jira. Warra Usmaa'il Galmoo jaaniitti jira. Gandi kun Qafiira hanquma Qafiiraa kana gandi jira. Qafiira kana raa'ila amistenya masgiidni dura ijaarame akka Dirree Dawaatti masgiid Daawwee jedhama. Masgiid Daawwee kanatti ilaa hanqanaa mana bishingaa tokko jira. Harroonni ijaannan irraa wanni cufa irraa gad dhufan ayyaara irratti bikka jaan takkaa jira. Achitti harreen san achitti hidhamti. Achi hidhamteeti bishingaan isaanii magaalaa Qafiiraa barandaa tana seena. Mana gibbii amma Musxafaa warra wanni jiru jira. Achi keessatti bishingaan qaraxa ja'aniiti uummanni mangistiin achi irratti maallaqa fuuti. Mootummaan qaraxa. Mootummaan qaraxa irraa gurguruuti. Magaalaan biraa bikki kun cufti nu kaziiraadhaa bikki ja'amu kun cufti nu caakkaa ture. Gaara turan jechuudha. Gaara turan, caakkaa turan. Masgida Allazii illeen caakkaa ture. Dannii ture. Akka abbaan kiyya himetti yeroo sanitti Bashaa Adam Diidoo Masgida Allazii san duratti gabartichi tokko qabatee gaala isaatiin osoo deemuu leenci achii ba'eeti namticha kana nyaata gaala isaati hojji. Kana cufumaa jira jechuun magaalaan Dirree Dhawaa gisee uumamtu bara kana. Jalqaba Dirreen Dhawaa otoo hin uumamin duratti magaalaa tana keessa gaaraa fi dannii addaa turte jechuudha. Turte Dhawa Beleloo. Eewwaa. Magaalaa leencaa fi adda addaa keessa jiraatu jechuudha. Akkasi. Itti aansee qafiirri kun maal irratti hundaa'uu danda'e? Jaarmsi jaaromsi isaa too diizaayinni isaa ka godhame diizaayina biyya kanaa natti. Miti. Hayyee. Qafiira takka ji. Hayyee. Dildila riqicha ammaa kaziiraadhaa fi magaalaa walitti fidu kana. Hayyee. Lama jimoo. Hayyee. Mana masaraa biyyoolessaa kana bichaa kana. Sadii. Saalah Jamaal Janiiti. Hayyee. Isa ijaare. Saalaa Jamaal. Hayyee. Dizaayiniin boca kanaa miti. Bocni isaatu adda bara. Hayyee bocni addee. Bocni adda. Hayyee. Saalah Jamaali. Saalah Kan Jamaal. jaale. Hayyee. An Saalah Jamaal san Hayyee. Ahmad Saalah Jamaal wajjin qabu ture mana keenya oolla nuti isaan wajjin jechuudha beekte. Gaafa san ijaarame dizaayiniin boca ammaan tanaatii miti jechuu bocni ka gaafa saniiti. Ka gaafa saniiti warra gaafa sanii bocee jechuu. Waan ajaa'ibaa immoo boca bocamirraa osoo wanni man dinqisiisaa boca qofaas. Galatoome. Mana gatti abbaa. Baay'ee galatoome. Abbaa kiyya galatooma. Hordoftoota keenya akkuma laalaa jirtanitti amma bikkii mul'atu kun iddoo magaalaa Qafiiraa iddoo ittiin naanneessa kan jaamtuu yookaan maazoraa ka jaaniin sanii bikkee amma daawwachaa jirtan akkasumatti karaa dachaatuu guddicha karaa dachaatuu gad deemu fi ka fuula duratti agartan dirreen bal'oon tun mannaariyaa magaalattiiti. Gizee achiin gama achi tarkaanfannu karaa Saaphiyaanii fi iddoon amma agaraa jirtan bikka masaraa mootummaati jechuudha. Walumaa galatti gandi Qafiira ja'amu kunoo ganda kanneeni ka ammaa laalaa jirtaniis ganda Gaaraati. Egaa hordoftoota keenya hanga dhuma sagantaa. Alaabaa kanarra fannifamee jira. Nama nu qofti isaa nama nu. Ulaa 15. Ulaan kun sadii qabdi. Kaan sadii qabdi. Kaan sadii qabdi. Sagal ulaa. As lamaa jira. Ulaa lamaa jira. Takka achi jirti. Ulaadha kunis. Dibaabee afaan Hello. Oh. Ah. Yeroo san jiraatu gaafa afran qatoon uumamtee as gaafa san jiraachuu isaanii wal adda. Jimmamoo daabanaa manni kee Jimmamoo daabanaa manni kee Jimmamoo daabanaa manni kee michuu koo anoo dhuunfaan. Bishaan asiin baasee hawaasa magaalaa Dirree Dhawaatiif akkanatti hiraa jechuudha. Akkuma laaltanii agartan kanatti wantoonni ittiin bananii fi ittiin cufan automatically kan hambayyaawaa ta'e asiin jira. Gamanatti banuu, gamanatti cufuudha. Akkana meeshaalee hunda ammaan tana yeroo gabaabduu booda akkana tolfamee, haaromsamee ittiin tolfame malee, san dura kana dura kan hambayyaa kan ta'in ture, yeroo booda kan automatically tahee ittiin tolfame. Magaalaan Dirree Dhawaa guddittiin bishaanis, kuduraas, muduraas kan irraa fudhattu, magaalaa teenya guutuudhaaf kan hiru qafiira kanaa jechuudha. Gandi qafiiraa kun waa hundaan kuduraa fi muduraa, akkasumas bishaan, akkuma laaltanii agartanitti magaalaan guddittiin Dirree Dhawaa bishaan isiin dhuydu kunoo. Waan ta'e electrical wanti cufuma keessa gaarii qaba. Kaameeraa qaba, waan cufa qaba. Wanni takka yoo dhufe kaameeraa inni kaasa. Qaxxaa televizyiinaaf dabarsa jechuudha. Achirraa waan as seenu kana cufumaa ni harkita jechuudha. Dhugaa keeti. Waan takkallee yoo dhufe Dirridawaa, ummaticha Dirridawaa eeguudhaaf kan godhame jechuudha, kaameeraa kana cufumaa hojii kan kaasu. Securitical. Security kaameeraan. Ka godhame jechuudha. Electrical paartiin as keessa Paartiin as keessa jira. Bishaan. Gizee dhiqamuus asiin gabbuuta Asiin jechuudha. Gabbuustee dhiqamaa jechuudha. Tullaama ilaa gaditti seenta. Meetira 2 dachii jala kuta jechuudha. Bishaan Dirree Dhawaan dhuydu kun magaalaa ganda qafiiraa kana keessaa ka'eetii Laga Harreen bu'ee, asii dachaatuun seenee, kaziiraan seenee, asii madrasaa Laga Harree saniin duubaan Addisuu Mangad ja'anii baasanii, masqalenyaadhaan akkasi eerpoortii ka seenu san cufumaa kan dhugu bishaan kana jechuudha. Bishaan laalu birkaan kun jechuudha. Egaa keessuma kabajamtoota keenya, akkuma laaltanii agartan kanatti magaalaan Dirree Dhawaa akka bara 1902tti kan hundooyte, eegaa san booda eegalee magaalaan Qafiiraatiis san booda hundooyte, akkasumas 945tti kan hundooyte magaalaan Qafiiraa. Magaalaan Qafiiraa kun bu'uura waa hundaati. Kuduraa fi muduraa fi wantoota argamu hundinuu qafiira kanarraa kan fudhatamu, bishaanillee magaalaan tun kan ittiin dhuydu ganda kanarraayi. Kanaaf arraan tana ganda tokkichaa kana fudhannee isin daawwachiisuudhaaf gamana dhiyaannee, hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya. Yo. Alhamdulillah. Sumuun itti dhiira lamatti habba 5 bitatta. Boonoo. Boonoo saniin baaldi 5 waraabbatta. Ayyee. Asitti. Aya. Akkuma ilaaltanii agartanitti, mee ummaatii, maqaan keenya? Maqaan kiyya Qamaroo Muhammad Ahmad. Manguddoo gandaa. Manguddoo gandaati. Qafiirri kun mee jalqabaaf akkam ture? Qafiirri kun jalqabaaf ka bareedaa tureeti. Amma gaa akkuma gizeen goote keessa jira. Akka gizeen goote gaa gizee xaada'u gizee ያነሳዋል ማለት Akka jaansan afaan Oromootiin waan yeroon kuffiste yeroo kaasaa. Yerumaa kaasaa akkasii. Rabbiin duuba takka illee nu haa tolchu. Aamin. Akkam jetta ummaa? Dhugaa qatara isin haa bilcheessu. Aamin. Tooftaa mi haqatti hiree mi ayyaana wadafiit isin haa godhu. Aamin. Hamtu isin irraa haa qabu. Aamin. Kheyrii walitti isinii haa qabu. Aamin. Kormaa ililli leenca mooraa bu'e isin haa godhu. Aamin. Insha Allah takka illee gubbaarra isin haa aansu. Aamin. Akkasi kun wotilaan. Hamtu Rabbi isin irraa haa qabu, gizee isinii haa bareechu. Aamin. Akka durii Rabbi nu haa deebisee. Aamin. Ummatanii hin juutan. Aya. Ta biroo Aya. hin jirtu. Aya. Aamin amin. Zati amma yasifuun. والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Mee qafiiraaf ati sirboo wololoo fi kana ni jettaa jaan. Mee sanirraa takka dibbee ta'e dheeyiti takka takka nuu ja'a. Isin dagmoo jala. Dubbii Rabbii dalaali, dubbii Rabbii. Dubbii Rabbii dalaali, dubbii Rabbii. Obboleettii yaa Oromoo sabbaa Rabbii galfadhu shukrii Rabbii. Laali dubbii Rabbii galaali dubbii Rabbii. Galaali dubbii Rabbii, galaali dubbii Rabbii. Dubbii Rabbii. Oromoota Oromoo sabbaa Rabbii galfadhu shukrii Rabbii. Rabbii galfadhi dubbii Rabbii. Oromoo sabbaa Rabbii. Oromoo sabbaa Rabbii. Galfadhu shukrii Rabbii. Galfadhu shukrii Rabbii. Oromoo sabbaa Rabbii. Oromoo shukrii Rabbii. Sabbaa Rabbii. Galteeffadhu shukrii Rabbii. Gabrummaa baasana fidee. Gabrummaa baasa nu fidee. Gabrummaa baasa nu fidee. Gabrummaa baasa nu fidee. Gabrummaa baasa nu baase. Gabrummaa baasa nu baase. Gabrummaa baasa nu baase. Gabrummaa baasa nu baase. Oromoo too Khaaliqa kulkaasi baase. Khaaliqa kulkaasi baase. Oromoo too Khaaliqa kulkaasi baase. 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 Wayraareen makiina. Wayraareen makiina. Wayraareen makiina. Wayraareen makiina. Oromoo too waynaase ni gabbiina naa oofa makiina. Oromoo too naase ni gabbiina naa oofa makiina. Waynaase ni makiina naa oofa gabbiina. Waynaase ni gabbiina naa oofa gabbiina. Waynaase ni gabbiina Waynaase ni gabbiina naa oofa gabbiina. Abo bilisa. Kafiira koo wayaali suma beeti waylammi suma beeti. Kafiira koo wayaali suma beeti wayaali suma beeti. Wayaali suma beeti. Wayaali suma beeti. Waylammi suma beeti. Waylammi suma beeti. Wayaali suma beeti. Wayaali suma beeti. Waylammi suma beeti. Waylammi suma beeti. Dirree Dhawaa gaseenaan firdi beeti gaseenaan firdi beeti. Dirree Dhawaa gaseenaan firdi beeti gaseenaan firdi beeti. Kafiira koo Oromoon too waysi. Suma beeti. Suma beeti wayaali suma beeti. Wayaali suma beeti. Wayaali suma beeti. Wayaali. Wayaali suma beeti. Kubaayilii qilleensa maraa maraa qilleensa maraa maraa. Mubaayilii qilleensa maraa maraa qilleensa maraa maraa. Mubaa qilleensa maraa maraa. Mubaayilii qilleensa maraa maraa qilleensa maraa maraa. Oromoo yaa waakkasuu karaa gabba himeesiin bara. Muhammad yaa waakkasuu karaa gabba himeesiin bara. Mi'a waakkasuu karaa. Mi'a waakkasuu karaa. Mi'a waakkasuu karaa. Mi'a waakkasuu karaa. Wayraareen makiina wayraareen makiina. Bakalaa koo waynaase ni gabbiina naa oofa makiina. Oggona koo waynaase naa gabbiina naa oofa makiina. Waynaase naa gabbiina. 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 Dirree Dhawaa gasi. Haya. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota Qafiiraa Tuub akkuma laaltanii agartanitti nama takka ammaas nama biraa qabannee dhiyaannee jirra. Ummaatiyya maqaan keenya. Badriyaa Mahammad. Badriyaa Mahammad eenyu? Muusaa. Badriyaa Mahammad Muusaati. Mee atiif qafiirri kun maali? Haadha. Qafiirri? Haadha. Hayyee. Haadha miskiinaati. Haadha miskiinaa haadha kanaa. Hayyee miskiinaaf tujjaarrinis wal qixatti boonee kattiin jira. Qina boonee itti jiraata miskiinaaf tujjaarrinis. Tujjaarri. Haya. Qafiirri kun mee duraan akkana ture? Qullaa gabbaheen namni. Hayyee. Masruufa manaa waa gurgurree asii ilmaan itti guddisan. Akkas shunkurtaa takka timaamtiin takka darbanii fi jalaa waan argu. Gurguranii masruufa ilmaan nyaachisan. Ijoolleen hogguu quraana qaraatu qullaa dhufanii asii kiisha kaayanii fogguu dhufan. Akkas kanaafuu qafiirri haadha. Haadha qafiirri. Biyya hundarraa magaalaa guddittii Harargee Bahaa tana keessa qafiirri akka ganda takkaatti odoo hin ta'in akka magaalaatti ibsama. Amma qafiira keessa Galamsoo ni jira, Baddeessaan ni jira, Hirni ni jira. Baadiyyaan guutuun naannoon Harargee Bahaa tun guutumaan guututti as keessa jira. As jiraata. As keessa jiraata. Hundinuu hajimmaalleen dhufee as keessa jiraata. Bikki hin jirre hin jiru. Gaari Goojjaamii Goondarii dhufanii. Hundi dhufee jira. Asi jiraata. Sabaa fi sablammoota jechuun. Sabaa sablammoota cufaa qafiirri baadhatu. Akkas. Kanaafuu qafiira jechuun haadha. Haadha. እምዬ ቀፊራ መልካም ስም አለሽ የመጣ ሁሉ ትቀባያለሽ ጃኒን ሁኖ akkas. Akkas. Kanaafuu qafiirri kun jalqaba akkana ture. Akkanaa miti. Amma qafiirri qushaasha dikee duraan makiinaa keessa shirjeeba. Bakka kana alaabaa alaabaa dhaabbachuu ture. Sirrii alaabaa dhaabbachuu ture. ያስ dhaggeeffadhu እምዬ ቀፊራ መልካም ስም አለሽ የምመጣ ሁሉ ትቀበያለሽ የተባለች ቀፊራ ይሰር እምዬ ቀፊራ መልካም ስም አለሽ የምመጣ ሁሉ ትቀበያለሽ። Akkas ni harka. Eewwa. Agartan keessummaa biraa takka qabannee dhiyeennee isiniif dhiyaannee jira. Egaa mee maqaan keenyummaa teenya? Faaxumaa Umar. Faaxumaa Umar. Faaxumaa Umar. Mee qafiirri kun maqaan isaa akkamiin moggaafameef? Qafiira jechi jiru kun akkamiin bee? Yoom bee? Afaan maaliiti qafiira? Oromooti. Ayyee. Ayyee. Oromoo. Afaan Oromooti. Haya bara meeqa gad dhaabbate qafiirri kun? Wallaahi bara san irraan beeku ani jidduttiin dhufe. Ayyee. Hogguun ani dhufe akkanaa miti. Ayyee. Akkanaa miti. Makiinaan achiin seenteeti achiin seentee asiin baati. Ayyee achiin seentee asiin baati jechuudha qafiira kana keessa naannooyti. Akkana qushaa. Alaabaatti dhaaban kanaan. Ayyee. Kana zoorteeti. Ayyee. Akkasi deebitee baati. Raadiyoonni bikka sana. Raadiyoon itti jira. Bikka dubbatu jira ganama. Bikka raadiyoon dubbatu sana irraa ganama za'a takkatti eegalanii raadiyoonaatu haasawa. Raadiyoonaatu haasawa. Ilaasaa afurii. Ayyee. San booda alaabaan asitti ganama dhaaban. Ayyee. Alaabaa maangoo kana gubbatti gisee dhaaban makiinaan achiin seenee Naannooyitee asii naannooyitee ba'a. Sagantaa kanaan achiin baati jechuudha. Ayyee. Akkasi qafiira. Fooniin faan yeroo san asirratti wanni godhu turan. Kuduraa haramayaa fidanitti asii gurgurachuu turan. Warra haramaa irraa warra haramayaati. Warra haramayaati. Warra haramayaati asii finnee kuduraa salaxaa kurumbaa baharoo qayyisir cufa gurgurree jiraanna. Ayyee. Akkasitti as jirra qushaashii kanaan jiru mukkeen kunis hin jiru. Ayyee. Amma irraanfatamee qafiirri. Mee qafiirri atiif maali? Anaaf buddeena haadha haa immiyyee. Haadha tiyya. Haadha teeti. Kan isii nyaachisu. Kan obaasu. Kan tiqara kan miskiinni cuftitti nyaatutti. Cufatti. Ayyee. Nyaatee bulu. Ayyee. Taanis dhuftee teessi taanis dhuftee teessi akka dhabde qafiirri. Ayyee. Sani malee jalqabaaf qafiirri ganda jaalalaa ganda ummaati. Ganda ummaa ganda jaalalaa ganda biddeenaa. Ayyee. Biddeena gurguranneeti waan faxarroo faxarree galla. Akkasi. Akkasi qafiira. Galatoomi ummaa teenya. Hedduu galatoomi. Maqaan kiyya Arafaat Usmaan. Aya nama jalqabarraa qafiira gaafa qafiirri kun hundaa'u fi gaafa jaaramu nama qafiira kana keessa turee naan jaan. Hayyee mee maqaa. Ani waa qafiira keessa illee daangaa dhalatee dhalanne gaafa manneen keenya buqqaasan asirraa. Hayyee. Ee abbootii teenya malee obboleeyyan keenyaa dhalatte. Nuti immoo qafiirri haadhaa. Hayyee. Ee na dhaggeeffadhu. Kadeemu sabaa sablammoota cufa warra taqabbaluu dirreen dhawaa qafiirri keessaafuu haadhoodha. Haadha miskiinaatii. Ka dhufu taqabbaltii. Bakka tanuma. Tana qafiirri kan ittiin beekamu sabaa fi sablammoota miskiinaa fi tujjaara hiyyee qafiirri akkasuma naa qabii mee jee jee. Eenyumaa qafiiraa mee guggufuu laalii guggufachaa dhufnee mee. Mee kabajaa laalii jettaa. Akkas. Eegaa qafiirri ka dhukkubsate hakkamaa kan noolii dhabe nooliitti godhaa kana hundaa'u mee qafiirri kana jaa. Kana qafiirri kana haadha miskiinaa jechuun maal jechuudha? Akkasi kan noolii qabu meeqa? Beela baasanii kan dheebate dheebuu baasanii kan noolii dhabe nooliitti goonee galchina. Ka fuudhu ka waan fuudhuun dhabellee. Lee fuusisna. Fuusisaa. Ayyee. Ka dhukkubsatee siree mana. Akkasi. Siree manaa hakimaa ciisurlee. Oli guuranii saanuma isaan agartan kanaan saanuma kanatti keessa deddeemanii guuranii ka fuudha fadhu fuusisanii ka miskiinaa kan qabne haakima itti godhanii akkasitti jiraachisanii jechuudha. Bakka. Saanaan Haadha kana miskiinaati. Akkasi. Addaan hin filtuu. Ayyee. Jechuudha bakka habaarii. Bakka. Akkana tanaaf jecha kabajamtootaa fi hordoftoota Qafiiraa Tube akkuma ilaaltanii agartanitti haawwan Qafiiraa haala addaatiin na simatanii na waliin turan hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjin turan ammalleen afeeraa keenya achi deemnee nama takka lama isiniif dubbisnee miskiina keessaa gabbuusnee warroota biyya biraatii dhufee asitti dalagatu qafiirri atiif maali ka jedhu isin daawwachiisnu ta'a hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu wajji tura. Jawaar Mohammad bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Jawaar Mohammad bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Baqqalaa koo bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Baqqalaa Mohammad bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Hamzaa Kiyyaa bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Bareeda kamaalaqa kamaalaqa. Bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Lammaa Kiyyaa bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Lammaa Kiyyaa bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Bareeda kamaalaqa bareeda kamaalaqa. Baasee gabrummaa baasa nu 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 baasee. Marookiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Marookiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Marookiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Marookiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Jawaar Mohammad Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Jawaar Mohammad Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Lammiitiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Lammiitiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Lammiitiyaa Khaaliqaa kun kaasi baasee Khaaliqaa kun kaasi baasee. Abii nu baasee Khaaliqaa kun kaasi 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 baasee. Hedduu galatooma haawwan kiyya. Galatooma galatooma galatooma. Hedduu galatooma. Ayyee mee yaada Qafiiraa Tube kanaaf qabdu. Egaa akkuma agartan kanatti kun iddoo qafiira jedhamtutti argamna. Yuutuubii Qafiiraa Tube jedhamu kana dhaloota haaraa jenereeshinii Qafiiraa Tube kana namni hundi namni lammii Oromoo taatan hundi share like subscribe akka gootaniin isin dhaamaan jiran. Qafiiraa Tube like share godhuudhaan subscribe akka gootan isin affeerraa jechuudha. Uummanni Oromoo hundinuu warri qafiira keessa jiraatan magaalaa guddoo qafiiraa sana keessatti akka share gootan isin gaafannaa jechuudha. Bakka isin ga'ee bakka isin hundinuu gammadee kun Qafiiraa YouTube gizee duraatiif qafiira keessatti akka baname isin hundinuu Oromoon bakka jirtanitti akka isaan gargaartanii isaan cinaa dhaabbattanii isin gaafanna. Share like akka gootan isin hundinuu warri ala jirus warri keessaatis akka nu gargaartanii cinaa dhaabbattan isin faayidaa isin irraa eegganna. Galatoomii dura dursoo miidiyaa kana nu fiduudhaan galatooma. Isinis galatooma warreen kaameraatis warreen bu'aa bahii malee deddeemu jirtanis galatooma. Itti aansuudhaan immoo qafiira kanarratti dalaguudhaaf qafiira irratti yaaddanii dalagu. Qafiiraa Tube subscribe akka gootanii fi mucaa obboleessa keenya cinaa akka dhaabbatanii fi qafiira jechuun ganda seenaa qabu ganda osoo hin ta'in akka Harargee Bahaatti lafa seenaa qabdu jiddugala daldala Harargee Bahaati. Qotee bulaa Harargee Bahaa asirratti hirkatti. Dinagdummaan qafiira jechuun Direedowaa fi Jibuutii walitti hidha. Walitti hidhee asiin hagee. Qafiira jechuun ganda seenaa qabu. Seenaa akka Bakar wanta Ziyaadee fa'aa karaa kubbaa miilaatiinis akka Jaafar Immiruu, akka Miig, akkasumaan Miig, akka Ziyaadee fa'aa ganda oomishe. Karaa artistiinis gizee deemnu artistii Oromoo Afran Qalloo bebeekamoo keessaayis Hakanoo Gobonaa hundi isaanii Alii Shabboo ganda kana annaa Alii Birraa annaa seenaa qafiiraa hedduu haasofnee fixuu hin dandeenyu. Annaa wanni jechuu dandeenyu yuutuubii kana cinaa dhaabbadhaa haa guddisnu qafiree jechuun Harargee Bahaati akka waliigalatti jechuudha. Tanaaf subscribe, share, Qafiraa Tube galatooma. Galatooma baga waliin nuun ga'e Qafiraa Tube jenna subscribe like naa gargaarru waliin haa jabaannu warri ala jirtaniis warri lafaan baa jirtaniis warra biyya keessa jirtaniis qe'een teenyaas walumaanuu atti haa jabaannu obboleessa keenya kana haa jabeessinuun jaa Qafiraa Tube subscribe like naa gargaarruun jedha galatooma. Subscribe, like, share haa godhaa. Qafiraa Tube subscribe, share, like godhaa.